Hayyee. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hayyee, xaawiyyaan xiyyeessiif yoo bobbaasaa jedhan. Hayyee. وعن عبادة بن صامت أنه قال. Hayyee. Ubaadaa gartee ilma Saamit irraa hin si odeysa Rabbii isarraa jaalatu. أنه قال. Annahu Ubaadaan qaala gartee ni jee. لابنه. Mucaa isaa tokkoon gartee ni jee. يا بني. Yaa ilma koo jeen. إنك. Innaka ati lan tajida kanaalleen gartu. أعمى الإيمان. Dandammii isummaanuu imaana taate idaafaan bayaaniyyaadha gartee mi'aadha gartee isummaanuu imaana taate gartee kanaallee hin gartu. حتى تعلم. Amma beeytutti. أن ما أصابك. Annamaa asaabaka wanni Rabbiin gartee siin tuquu fedhe. لم يكن. Lam yakun hin taane kasi bira gartee dabru liyuqti akka gartee kasi bira dabru hin taane hanga beeytutti. وما أخطأك. Wanni Rabbiin gartee si bira dabarsuu fedhe. لم يكن ليصيبك. Asi tuqu hin taane gartee amma beeytutti. سمعت رسول الله Sagalee صلى ergamaa الله Rabbiitiin عليه dhaga'e وسلم. samiitu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam sagalee ergamaa Rabbiitiin dhaga'e yaquulu gartee haala inni juun. إن أول ما خلق الله. Inna awwala durri gartee waan Rabbiin uume. القلم. Alqalamu gartee qalama isaa juun dhaga'e. فقال له. Faqaala lahu duuba gartee qalamaan Rabbiin ni jee. اكتب. Barreeysi. فقال رب. Faqaala gartee ni jee gartee qalamni Rabbi yaa Rabbi homaa isaa aktubu maaliin barreeysa. قال. Qaala Allahan ni jeen. اكتب. Katabi. مقادير كل شيء. Maqaadiira kulli shay'in gartee qaataroo waa hundaatu. حتى تقوم الساعة. Amma qiyaamaan taatutti gartee katabi. يا بني. Yaa ilma koo. سمعت رسول الله صلى Sagalee الله ergamaa عليه Rabbii gartee وسلم. dhaga'e. من مات. Yaquulu haala inni juun man maata namtichaan du'e alaa gayri haazaa gartee karaa kanan ta'in irratti. فليس مني. Diin kiyya guutuu irratti hin taane isaa juuniin dhaga'e. وفي رواية وفي لأحمد. رواية لأحمد رواية أحمديف taate takkatti. إن أول الله ما خلقه Inna awwala الله durri gartee تعالى waan Rabbiin uume القلم. alqalamu gartee qalamaa isaa juu. فقال له. Faqaala lahu qalamaan Rabbiin ni jee. اكتب. Barreeysi. فجرى. Fajaraa ni yaa'e. في تلك الساعة. Hoggaasumatti gartee ni yaa'e. بما هو كائن. Waan ta'u taa'uufi. إلى يوم القيامة. Waan ta'u taa'u hunda ilaa yawmil qiyaamati ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti waan ganaa ta'u taa'u hundaa'u ni yaa'e. وفي رواية. وفي رواية oduu takkatti. لابن وهب. Ibnu Waabiif kan taate. قال رسول الله صلى الله الله عليه عليه وسلم. وسلم. Ergamaan Rabbii ni jee. فمن لم يؤمن. Namtichaan gartee hin amanin bilqadari gartee waan isa mudatetti mi'aawaa fi hadhaawaadhatti. أحرقه الله في النار. Rabbiin ibiddaan gartee isa guba. وفي المسند. وفي المسند مسند keessa ni jira. والسنن. والسنن سنن keessa ni jira. عن ابن الديلمي ديل ilma ديلمي irraa fuudhanii. قال. Qaala gartee ilmi ديلمي ni jee. أتيت أبي بن كعب. أتيتني لك أبي بن كعب فقلت نين جي في نفسي لبودي يتنا غيظ شيء وإن جرى من القدر قدر إنكار الرا. فحدثني حدثني بشيء. من أوديز بشيء ومن أوديز جين. لعل الله. لعل الله ربي دقادا. يذهبه. يذهبه وأن سندمسسون. من قلبي. سبباتي وأن كان نائموتين قلبي خيرانا ديمسسون دقادا. فقال وأنفقت. فقال دوبا غرتي أبي نجيم بر لو أنفقت دوغنت مثل أهود. Fakkii gaara Uhud. ذهبا. Siqee. ما قبله الله منك. Waa Rabbiin sirraa hin qeebalu. حتى تؤمن بالقدر. Amma waan si mudattetti amantutti. وتعلم. Wataalama amma beeytutti. أن ما أصابك لم Wanni يكن Rabbiin siin tuquu ليخطئك. fedhe lam yakun hin taane kasi tuqu gartee kasi bira dabru hin taane. وما أخطأك Wanni لم Rabbiin si bira يكن dabarsuu fedhe gartee ليصيبك. kasi tuqu hin taane gartee amma achi amantutti. ولو مت. Walau muttaa doo duute. على خير هذا. Qadara kanaan alatti. لكنت. Lakunta silaani taate min ahli nnaari warra ibiddarra. قال. Qaala gartee ni jee. أعطيت عبد الله بن Abdallah ilma مسعود. Masuudin niin dhaga jee duuba gartee waan ilma Deylamii sanii jaa eeguma Ubayyi gaafate booda Abdallah ilma Masuudin niin dhage Huzayfaa ilma Yamaanitti Zaydii bin Saabitittis. فكلهم. Hundi isaaniitu haddasanii naanii odeyse. بمثل ذلك عن Fakkaatuma النبي kanaa صلى nabii الله Rabbii irraa عليه fuudhe hundi isaaniitu وسلم. hadiisuun sahiihun hadiisni sahiiha. رواه الحاكم. Hadiisa Haakimiitu odeyse. في الصحيح. Sahiha keeysatti. باب ما جاء. هذا باب ما جاء خدبتشو ديمنكم باب وان دبيتي. المصورين. warra footoo kaasu keeysatti. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول قال الله صلى الله عليه وسلم. كما ربي يرتني جee. قال الله تعالى. Rabbiin ol ta'e garteeni jee. ومن ازلم Namni lubbuu isaa miidhan jiru ممن ذهب nama deemerra يخلق كخلقه. yakhluqu uumuudhaaf uumaa akka kiyya. قد يخلق. Hayaa mee kunoo haa uumanii zarratan mitii gartee takka mee haa uumanii او ليخلق. takka gartee mee haa uumanii Habbatan. firii takka او ليخلق. takka mee gartee haa uumanii شعيرة. shaciiratan garbuu takka. أخرجاه. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeesse. ولهما. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي قال نجي. أشد الناس. Irra jabaan ilma namaa عذابا. guyyaa qiyaamaadha yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa الذين alladhiina يضاهئون. yudaahi'uuna warra gartee fakkeeysu بخلق الله. uumaa rabbiitti warra fakkeeysu. ولهما عن ابن عباس سمعت رسول الله الله صلى الله عليه وسلم كما rabbiin hin يقول. dhagaye yaquulu warde haala inni jiruun. كل مصور. Tuftummaan nama footoo في kaasuutu. النار. Musawwirin finnaari ibidda gala. يجعل له إساف نقدم بكل سورة شوف سورات يصورها خفوتو خاز نفس اللبون نقدم. يعذب بها. إسيدان خقطاتم في جهنم كاشر جهنم كيزتي. ولهما عنه مرفوعا. نبي قلجه. من صور صورة في نمني قرتي الدنيا. فوتو تك الدنيا اتخاذه. كلف. كل فني دركما. أن ينفخ فيها. أن ينفخ قرتي فيها إذي كيزتي أفوفودت الروح روحي. وليس بنافخ. إنني خافوف إنتانه. ولمسلم. عن أبي الهياج نبي الهياج الرافوني قال أبي الهياج نجي قال لي علي علي بن أبي طالب نانجي. ألا أبعثك. أبو سموسيسو نانجي. ألا بعثني عليه رسول ألا الله ما صلى بعثني الله عليه عليه رسول وسلم. الله وأن القمر ربي رن موسيس الرد سموسيسو نانجي. ألا تدع. فكأنما قال نعم نموسيس أكا وانجي ألا تتعدي سورة بودة سورة سورة إلا تمستا إتمالي. ولا قبرا. ولا قبرا قبري لكسو ربودا. مشرفا. Ol fuudhamtu qadaate illaa sawwaytahu dachiidhatti gartee qixxeessitu malee jeen duuba. Ubaadaa binu Saamit annahu qaala libnihi mucaasaa tokkoon ni jee yaa mucaa kiyya innaka ati lan tajida ganaalleen gartu mi'aa isummaanu iimaana taate idaafaan bayaaniyyaadha xaama hiya iimaan kana godhan. Mi'aa isummaanu iimaana taate waan biraatii miti jechuudha. Hangam takkatti hamma beeytutti wanni rabbiin siin tuquu fadhe sin tuyxu lam yakun hin taane liyukhti'aka asi bira dabru wanni rabbiin siin tuquu fadhe asi bira dabru hin taane hanga beeytutti. Wamaa akhta'aka wanni rabbiin si bira dabarsuu fadhe lam yakun liyusiibika kasi tuqu hin taane waan rabbiin si bira dabarsuu fadhe rabbiin kasi tuqu hin taane wanni san jechuudha. Waan rabbiin si bira dabarsuu fadheen. An sagalee ergamaa rabbiin hin dhagaye haala inni juun. Inna awwala maa khalaqa Allahu inna awwala awwalaan kun ismu innaa jechuma bira keeysan alqalamuun khabaru innaa. Durri wanni rabbiin uumee qalama. Faqaala lahu kunoo isaan ni jee uktub katabi faqaala ni jee qalamni faqaala alqalamu alqalamu ciqqaddara rabbi yaa rabbi wamaaza aktubu maaliin barreessa. قال ربي نجي اكتب كتب مقادير كل شيء قاطروه ميوتو كتب عند قيامان تاتدي يا بني يا المغو ان سغل ارغما ربي نين دغ علي نجون مما تنمتجان على غير هذا اكا خنن تهين الرت على قدرت امنين فليس مني دينك يغوتو رت تاني. وفي روايه لاحمد رواية أحمد ابتاد تكغيزتي إن أول ما خلق الله تعالى القلم فقال له اكتب فجرى نيا قلمني حقا سمت بما هو كائن وان غناتا وتاو إلى أن غيا قيامات نمني هندي قدر مرة ديمو جرا بس كانت مجلس لهم كنس قدر يجو قدر شني أصول الإيمان كتاب محمد بن عبد الوهاب كتاب التوحيد كتاب قرتي عقيدة راسن قدر شني والجلايا tokko adoo torban samii dachiin uumin tokko duyda aadami tokko immoo garaa haadhaati tokko ha'amataati tokko ha'ammaa kana jechuudha. Kulla yawmin huwa fi ishaan sani jechuudha. Qadara jechuudha. Adoo torban samii dachiin uumini akkanatti teeysanii ni qaraataniin kun gaafas katabame jechuudha. Kitaaba bakkaan abaluu ni gayaas, abalu kitaaba bakkaan hin ga'u, gara biraa goggoraas achumarra jirti. Namni hundinuu fakullu muyassaru limaa khuliqa lahu, warra baratee barsiisuuf Rabbiin laaffiseef Rabbii isin haa godhu. آمين. Yeroo biraa akkanaaf akkanan laalina. وفي رواية لابن وهب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره وكونه شرا بحسب المكلف أحرقه الله بالنار. ربي نبدان سقب جيه قلمني خنا دون تين قالوا الماء فزن. وفي المسند يا ايه دعائنيس akkuma nama kaartii irraa waaqqatuuti bar yoonii fi yaa Rabbi aalima na godhi halkanii guyyaa fayyaddu taate sanuma sii katabe, waanuma sii katabe san sii laaffise, sanuma si kadhachiise. Gaafa du'aa'uma laaf du'aa'uma dadhabaa bar darasdichi dura dhugumaa bar du'aa'ii dadhaba, sadarkaa duraa qaariyaa dadhaba, ammaas ganduma qaariyattichi deemuu kana dadhabnaan musiibaa bar. Wallahi dhugaa bar qaariyattichi deemuun dadhabina hin ta'u, harkiseetiin isinirra fida. وفي المسند والسنن عن ابن الديلمي رافودني قال نجي علمي ديلمي داون: أتيت أبي بن كعب، أبي تنين دك، فقلت، أبي كصحابة دام، فقلت نينجي لبودي يدنا غيظ وإن نجرا من القدر، أي من إنكار القدر، قدر قرده إنكار على حزب مضافي، أي من إنكار القدر، إنكاري تقوتو قدر خنان إنكارا لبودي يدنا غيظ وهجرا في نفسي شيء من القدر في نفسي شيء من القدر في نفسي شيء خنا مبتدا مؤخر، في نفسي خبر مقدم. فحدثني بشيء ما وانا يا أبي لعل الله ربي تقاطع يذهب شيء سن ديمسسون قلبي خيرا هقاتي وان سنايم تربين إيغا قدرت أمنوا. فقال لي: لو أنفقت أبي بربو أدو غنت فكي غارو ميتازك ربين سران قبلو هنگا قدرت أمنتت وتعلم هنگا بيتت أنما أصابك حكم أبر واني ربين سي قود أبداً يو دين كيسة تيزيز ربين سندور كتابة كان قرأوا دافكا وان سلا تجرجر فتقنا أبداً ربين سندور هو الرد يامن ربنا وابد. آمين. انتو أكذب. فقال أكذب: أنما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا على قدرت أمنني لكنت من أهل النار. كذب. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود دبين كلمة جبدو راجيتين ابن مسعود الدكجي حذيفة نين قافت زيد بن ثابت فكلهم مبتدا هندي ثاني حدثني خنمات خبر خير غيزا بمثل ذلك كلمة جاء هندنوا عن النبي صلى الله عليه وسلم نما جاء حديث سيون وساو شيخ الألباني في السنة خطاب سادة سنة أنكسي ورواه الحاكم في صحيح. باب ما جاء في المصورين والرفوت خاص غيزا. أبا هريرة رأي سيفور جبان خطابا قال قال رسول الله إرجما ربي نجي قال الله تعالى جي حديث القدسي قال الله ولمن بكما جنة حديث القدسي قال الله تعالى يجوفي فيما يرويه عن ربه جتودان بكما ومن أظلم نمني ميدا تنجرو لبو إسا أنيرا نما ديمرا نما كسدرا أوما كأوماتيا كخلق يجدون أوما كأوماتيا فليخلقوا ميخنوا أومانكا ذرة مكيتك ميخنوا مكيتك أومانكا هندن دين الدنيا تنقودون مكيتك أومون ديسو أو لأخلقوا تكاو ميخنوا أومانكا هريتك هري بشنغار أتك أومون ديسو الدنيا تن تكاو كنوا مي أومانكا غربوتك فري غربوتك عالم نقول وليقال أومون دندو جدو أخرجاه حديث بخاري مسلم تو حديث ولو ما جرى لمالي نجرا عائشة رالتين إرجما ربي قال لي أشد الناس جبان نما عذابا جيا عذاباتي عذاب لين كن تمييز إيرو مالين جبا جتشو تكا جرامي ويا قياما خيزت الذين يداهئون والرفكيسو بخلق الله أوما ربي والرفكيسو والربي أومه أوما كربي أومنا خجان جت. Hin jarjarinaa qayaa'oo. Kanama waa mana dhiisee dhufe jarjara wayii qabdani. Egaa hojiin teenya tanaami. Jarjarri jiraachuu hin qabu. Maaliif akka nu tursiisa kachuus waan dhabu akka nama dalagaa mangistii qabu. Akkas hin ta'ina. Kolkolo. Dhugaa bar uumaan argaa hin agarra. ولهما عن ابن عباس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حال النجون سجل إرجما ربي كل مصور مصورين كل نما فوتو خاسوتو في النار خنماتو خبر كل زنبر ميم خيزن في النار بر خيخا ظرفين خبر يا كمال جار مجرورين وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر. أكن ابن مالك كل مصور كائنون يجو مستقرون جرى لمن كان قدر إيه hunda addan baasne jedhe isheen gariin ulamaadhaa mujassimaat akka zaata qabdu ta magaalaa keessa nama fakkaattu tan ta ijaajjiitu takka jirtu shaabarrii tan saniis warri jirus ni jira. Addaan hin baasne jedhe immoo watariin akkas jee egaa maqaa sheekaati. يجعل له إساف قدام شخصي فوتو خاصسني بكل سورة كل سورة صورها خاص سورة خاصسني نفس نائب الفاعل يجعل نفس نيسن يعذب إيه جماعتي شيني نوكم جا تفوتو تن إيه قدري حاجاتي بكسي دوبا ee baasaboora faa mustaaqa faa sanumaan qabdu dhugaa juukaa mafhuumaan taan hin taatu jechuudha bar akkasii يعذب بها في جهنم ولهما عنه مرفوعا. بخاري مسلم ابن جراماز عبد الله بن عباس رافودني حال نبي تولقل أكت تولقل بيني مرفوعني أكرم جناني من صور صورة في الدنيا كلف خناتو خبر تكاو جواب مني كلفا خن أيوم إيه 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 تمدي أولي فان وان قبضو مدي أولي نجراتو إيه بريدالا كلفا ندر كما لبون أيام فوق فيها أرضها فوتو سنتي غرتي روي أفوفو وليس بنافق إسا أفوفان تاني. ولمسلم أنا بالأياج قال لي علي بن أبي طالب نانجي أبوس شومو على ما بعثني عليه رسول الله وان ارجما ربي رن شوم الرتي شومو وان ارجما غافجر رن شوم تكرتي فكأنما قال نعم أكوان إيه نشوم جيني ألا تدع غنوزا وهي ألا تدع لك سورة بود السورة هيت مالي بكا غرتت ولا قبر نماز قبري غرتي والفودمتو تاتي إلا سويته دكي دكي عيسيتو مالي. ها؟ مصلحة يعني مصلحة دعوة يعني تبقى مجسمة.